deebisi. Saamutti deebisi. Sammuutti deebisi. Sammuutti deebisi. Sammuutti deebisi. Sammuutti deebisi. Ati sammuutti deebisi. Sammuutti Hafuura jireenyaa. Hafuura jireenyaa. Hafuura jireenyaa. Hafuura jireenyaa. Hafuura jireenyaa. Ameen. Hafuura jireenyaa. Ameen. Hafuura jireenyaa. Ameen. Shittisaa jajjabaatu. Shittisaa jajjabaatu. Ameen. Shittisaa jajjabaatu. Ameen. Maqaa Yesuusiin Ameen. amma socho'aa jalqaba. Ameen. Ameen. Socho'aa jalqaba. Ameen. Ameen. Socho'aa jalqaba. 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 Ameen. Maqaa Yesuusiin Ameen. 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 Yesus. Ameen. Yesus. Ameen. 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 Harka ol kaasaa. Eenyudha maaltu isiniif ta'a? Gaan bana jalaa dhukkubate amma haatillee dhuftee jirti, qabee dhufeera. 15 harka qabadhee dhufeeni qara mudaa halkaan buluu uduu iyyu bula urga sani halkan rafee naa bulee mallattoo wayiillee mallattoo guddaa mul'ate, jijjiirama guddaa naa mul'ateera. Amma borbaan addaa dhufuu hin dandeenye, uffan zayitii wayituu daakatti bitiiti nama gaafadhe jennaan bitaa ergaa jedhanii zayitii wayituu bittee torbaan addaa tokko galatuu torbaan addaa ergee iteenitti ergee tureera. Amma inni naa wayyate, naa mishaa jira, hin taa'allee, hin rafee bule, illee rafee bule, illee rafee bule. Amma kanaaf jecha qabadhee dhufeenii haadhallee fuudhee akka dhufeenii jira. Isiillee akka du'aa hin tsalootii naa gootanii jedhee. Kan hojjete Waaqayyoo galata guddaa laanna. ኢየሱስ ጌታ ነው። የዛሬ 15 ለዚህ ብላቴና ስንጸልይ ይሽከረከር ነበር፣ እዚህ ላይ ይሽከረከር ነበረ። Rakkachaa jirtanii guyyaa booda waggaan 4 fixee shanaffas seeneera. ቆይ ዳግሚ ኮንትና ከስሜ ስሜ rakkoon qabu amma dhugoo duubata rakkoon qabu. Daa'imni keeti waggaa meeqa rakkate waliin? Waggaa 5 dhabeera. Waggaa 5 guutuu alatti rafuu? Irraaf. Maal ta'a? Hin bu'a bakka. Hidiyyaa? Hin soora. Hidiyyaa hin soora. Hin sooree hin nyaatu tokko. እሺ Bakka dubbatee qabu malee. Dandeen qabu hin taa'u, hin soora, halkan guutuu iyyaa bulu. Iyyaa nan beeku, waan akka beeku. Nyaata hoo kennitanii koo? Nyaata torbee tokko nyaata, torbee tokko nyaata, bakka akkasuma jiraata waggaa kana. Torbee tokko nyaata? Torbee tokko nyaata? Nyaata. እሺ gidduu nyaanne kana miidhamu? Akkasuma ta'a bakka. እሺ yeroo inni akkana si rakkisu kana ati maal jedhaa turte Waaqa waliin? Ani halkanii guyyaa akkuma bu'aa jira. እሺ Akkasitti. Akka inni fayyuuf waan biraa gootee turre? Deemee deemee hin dadhabee. Eessa dhaqxee? Akkuma namni naan jedhu hin dadhabee. Fakkeenyaaf eessa fa'a? Zuwaa illee fide mana amantaa wayii. Ishi. Achitti illee homaa bakka jijjiirama argan. Ishi. Mana yaalaa qanamaa galgala deemaan. Manni yaalaa maal siin jedhe? Dhibee isaa argine. Dhibee isaa? Argine naan jedhe. Hin argine siin jedhe. Ishi. Amma bakka jibbaadhee asinaa jedhanii jennaan qabadhee dhufee haga dhufee ammoo jijjiirama guddaa naa qaba. Mee jijjiirama maal fa'aa irratti argite? Hirrafaa. Tokkoffaa irrafaa. Harki isaa tokkichi akkan ol deebi'eera. Dura harki isaa tokkichi akkan ol deebi'ee ture. Ishi. Harki isaa sun ammoo amma hin diriire. Ishi harki ol deebi'e sun hin diriireef. Hin diriiree. Bakka nyaata illee akka gara ariifataa ariifataa nyaata duratti naa godhatee halkanii guyyaa irraa hin taa'a gammachuu guddaa na dhaga'ama. Ishi nyaata illee amma seerumaa si nyaata. Ee nyaata. Ishi taa'een bee waggaa 4 guutuu. Amma garuu sii taa'eera. Hin taa'ee. Harki akkana naaf illee amma diriireera. Ee diriira akkana godhatee. Diriira yoo waamtuun amma si ilaala si. Ee sa'aatii aseen amma anaaf nama biraa adda baasee hin beeku. Amma namoota yoo adda baasee beekaa. Waggaa 4 kan adda baasee hin beekne amma si'iif nama biraa adda baasee beekee. Amma hin beekne. Sabni kan argitan akka walitti buusatu Waaqayyo biyya keessa. ለእግዚአብሔር ክብር አለ። ይህን የሰራ ኢየሱስ ክርስቶስ ብቻ ነው። Ishi haa ta'u kana ta'ee torba amma zayita akkamii ergi? Bakka ragas dhufee galee harka sannaa rafaa bulee. Ishi. Wanni akkanaa dhaqiitii naa gaafadhu maaltu barbaachisaa jedhee maaziriin. Ishi. Jedhee naan achi deemtee naa gaafattee dhuftee zayitii haa bitamu jennaan akkasumaan qara wanti kun suuqii baay'ee deemee dhabee ni argadhe akkasumaan gammachuu qabdee sabbata guddaa kennee ta'e ani duubumaan deeme. Maal jedhee sodaattee? Konfiraansii guddaa oolu jira jennaan daa'ima mana gateera akkasumaan gadi gatadheera deeme gara mana. Haleluuyaa. Waaqayyo hadhallee dhaloota baay'ee hidhiika. Dhugaa Waaqa jiraataa fi ani ergaa qaba. Namoota baay'eedhaaf Waaqayyo hin dhaqqaba. Warra shi'amanii manatti hafaniif Waaqayyo hin dhaqqaba. Warri akka haadha keenyaa rakkataa jiraniif Waaqayyo hin dhaqqaba. Harki Waaqayyo dhiyeenyi fageenyi hin daangessu hin dhaqqaba. Gaafa sana haadha keenyatu fideera. Amma gooftaa kanatti keessi kee maal jedha? Gammadee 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 waan godhu dhabee galata bichaa galchuu ni barbaada. Mee galateeffadhu gaashee. Ililchaa fi Waaqayyoo keessa kana. Har'a koo haadha kee waliin dhuftee. Kana booda deemtee dhuftaa? Hin dhufa. Hin dhufa. Dhugaa. Hin hafu. Hin hafu. Maal jettan? Dhimma maal jettan? Daa'imni kun akka harkisaa amma kunoo akkana ta'e. Akkam ture dura harkisaa? Gaafa asii dhufu 15 akka akkan harkisaa. Ishi. Tana xiqqishuu wayii waa sosocho'aa. Amma kun olaanaa akkana ta'e duwwaallee qabaa jira. Harki lachuu diriireeraaf. Diriire akka rafnee bulleen ila ga'e ila warra keenya yoo akkana yoo ciibsan. Ishi. Harki inni ta'u kun akka kunoo laastikii baaburaa kana ta'a. Namni marti isa ilaalaan saalfadhee mana dhosa yoo isin qabataa dhuftuun baatu mana gaadaa keessa dhosa saalfadhee. Urgaas fidee kun olaala aadaa namaatti deebi'ee tokko tokko malee nagaan lufee fayyee rafee bulee. Amma ol kee taa'uu fi? Ee hin ta'a yoo teessisan hin ta'a amma ol ka'uu badadataa. Ol ka'uu. Luka tana lafa ejjatee akkana dagalee deebi'ee akkana lafarra looyaa 15 addaa as finneetiiti. Mee teessisaan hin ta'a? Hin ta'a hin ta'a qara kana ta'a hin ta'a hin ta'a. Isa sochoone Waaqayyo sochoosee isa nama deemne Waaqayyo namummaatti deebisee kanaaf kan ga'e maatii kana galataaf kan dhaabe maqaa Yesuusiin manni kee galataaf. Mucaanan ammallee arrabni kee dhugaa dubbataa guddadhu. Ameen. Hagan rabbi si haa guddisu. Ameen. Rabbi mucaanana karakkataan marti dibamaa marti irra fayyu rabbi si haa godhu. Ameen. Dildila dildila cinna rabbiin ila ol si haa fuudhu rabbi. Sirra rakkoo rabbi guyyaa kee hiike waaqatu waasii kenne arraba kee rabbi ammallee dawaa haa godhu. Ijji kee dawaa haa taatu. Wanti si ilaale sin danda'in. Homaa sin danda'in. Wanti ati dubbatte hafuurri kee ambaadii nattaa urkaa'u. Hafuurri kee dawaa haa taatu. Hagan hunda ol deemu. daangessu. Fayyisuu yoo barbaade amantiin isin hin daangessu. Kunoo isinii keera. Isinii keera. Ammallee daa'imni kun yeroo dhiyootti ol ka'ee dhaabatee dhufee galataaf dhuftan. Ol ka'ee deemee galataaf dhuftan. Erga harki fayye, erga miilli fayye, amma immoo ol deemee ka'ee galataaf hin dhuftu. Amiin. Amiin. Taashii obboleettii kee. Ol ka'ee deemee harka qabattee dhufte. Ameen. Dhageettee akkuma ijoollee biraa harka isaa lamaan qabattee dhufte. Waaqaaf galata laadhaa. Maal jennaree waaqa kanaanii, maal jennaree waaqa saamsagannaa bara baraanii, hamma dhugaa wangeela beeknee akka namaa yaaduu dandeenye, fooniif lubbuu keenya eebbisee kanuuf ta'e. Ameen. Iyesuus haa eebbifamu. Mana isaanii bichaa miti, irraa kaasee manni kee haa galfatu. Yesus gooftaa. Ameen.